Obboleeyyan nagaan jiraatti. Ayyee baga nagaan naa jiraattanii hedduu galatooma ulfaadhaa yeroo hedduu har'a guyyaanis guyyaa goototaati. Gootota warra lubbuun du'e warra gartee du'e qofa faarsoo osoo hin ta'in warra lubbuun jiran Waraana bilisummaa Oromooti. guyyaa amajjii takkaati. Amajjii takkaa guyyaa gootota keenyaati. Warra lubbuun du'e qofa osoo hin ta'in warra du'an qofa osoo hin ta'in gartee warra lubbuudhaan har'a nu keessa jiran mataa keessanirraa qabdanii warra gartee kaayyoo goototaa galmaan ga'uuf tattaafatu jiru hundi keessanuu haftee gootota kaleeti waan ta'eef isin galatoonfachuun barbaada jalqaba irratti. Akkam jirtan nagayaa haftee gootota kalee warra Oromoof Oromiyaaf aarsaa guddaa kafale hayyoota qabsoo angafaa warra saba hin dhaalchisin hojjetee seenaa fafaa baga asitti wal agarre kan quxisuuf angafaa warra dhugaa badi dukkana keessa barbaadu warra rakkoo lammii dhukkubsatee aadu galatoomaa ulfaadhaa warra lubbuun asafee ka du'eef rabbi jannataa kan warra biyyeen nyaatte lafee shaamaa taatanii bayxanii dukkana nuuf ibsitanii coba sammuu keessanii sammuu keenya obaaftanii bara nuti kaaduu qofaaf boonya isin warra jiru dagannee tanaaf osoo deemnu kara nuti warra du'e qofaaf boonya isin warra jiru dagannee tanaaf osoo deemnu kararra facaanii banne karatti deebina osoo isin qabanne dhiifama nuuf godha dogoggora keenya subanne. Itti bilbilame malee. Dhiifama naa godha. Okay. Shaamaa taatanii bayxanii dukkana nuuf ibsitanii coba sammuu keessanii sammuu keenya obaaftanii bara rakkoof gidiraa dhugaa keenya baaftanii baga arra geessan lubbuudhaan haftanii nuti kaaduu qofaaf boonya isin warra jiru dagannee tanaaf osoo deemnu kararra facaanii banne dhiifama nuuf godha dogoggora keenya subanne ibduratti tarkaanfadhaa akka kaayyoon goototaa karatti hin banne. Maali ni beeytanii rakkinni keenya osoo lubbuun jiranii tiffachuun hin beeknu hayyuu fi goota keenya. Osoo hanqina isaanii dhofannee dogoggora isaanii gorfannee shira diinaa cabsuuf harka wal qabanne arra as hin jirruuf dura fagaanne garuu akkanaa miti yaadaaf hojiin keenya waan gaarii hojjannee waliif ta'uu hin beeknu fakkeenya hayyuun tattaafatee saba isaa qabatee akka hin baane gaara dalla shiraa duratti ijaaraa eefa duunee boonyaaf buufnee mimmaan dharaa goonni biyyaaf bu'aa qabu hayyuun saba mataa walitti qabu du'aa malee fayyaan nu biraa bakka hin qabu gaafa inni lubbuun jiru dhugaa isaa xawwaalla reeffa sirra dhaabbanneet gaaromina isaa himuudhaaf yaalla deemsa dhoowwinee gatarkif naqamne tanaaf dhugaa fi nageenya qe'ee keenya dhabne. Waan waliin qabnu hin tiffannu hayyuu hin gorfannu bitaaf mirgaan marfamnee osoo diina jidduu jirru alagaan dhaanamnee ka cinaachi keenya irru gosaaf gandaan walirra qalbiin wal biran jirru osoo hayyuun jiru wallaalaa jala yaana dhugaa dirreetti dhiifnee soba jala gaara baana hayyuu beekaa dhosinee goota gandatti galchina ifiifis wal sakaalleet miidhaa ifitti dhalchina gariin garaaf je'ee seenaa walii jallisaa addunyaa irratti hafneef dhaloota jibba dhaalchisa ka jiru jibbinee ka du'eef boonya dhugaa walii dhosinee waltajjii sobaa teenya kana rakkinni keenya kamilkaa'uu nukuti. Kana kamilkaa'uu nukuti rakkinni keenya. Dogoggora guddaa qabna badii keenya fudhanne ilmoon abbaan abaare ni beeyna akkan guddanne dhiifama nuuf godhaa kaayyoon teessan taganamaa akka irratti hin gufanne. Roorroo alagaa fi firaa rakkoo karaa fi baraa obsitanii dabartanii baga geessan arraa qaama fi ajaajanii muranii firaan fageessanii firaan nu fageessinaa. Roorroo alagaa fi firaa rakkoo karaa fi baraa obsitanii dabartanii baga geessan arraa nuti ilmaan keessanii nuti mufattanii firaan nu fageessinaa dhiifama. Galatoomaa ulfaadhaa dachaa dagalanni keessanii hadaraa nuti mufattanii nuti ilmaan keessanii. Bara dhugaan masheenee somni dhalu lakkuu bara dhalli namaa xiqqaaf guddaan wal shakku bara firii deemsa wal dhoowwu wal sakaalee mogolee bara somni gooba baasee dhugaan godatti gale bara dhalli namaa karaa godhate cubbuu bara xiqqaaf guddaan guddina walii jibbu bara kana keessa jirra rifattanii wareertanii hin dhaabinaa deemsa dhugaa fi jaalala hin dhabinaa qalbii keessaa riqicha hin cabne ta'e bakka yaadan isin geessa waan gaarii hojjedhaa dhalootaaf kaafala addunyaan faayidaan qabdu namuu irrumaa gala hiyyeessaa fi mootis duuti walqixa gooti wanni hin duune seenaadha seenaan du'a mooti ifuma dura siqaa hin muratina garaa dogoggora keenyaaf nuuf kolchaa jira isinis yaalammii tooyaa dhaloota qubee bakka kana bakki tokkummaan keenya itti cabe ulfina haa kenninuufi warra rakkina keenyaaf cinaachi ciisa dhabe warqii harkaa qaban gatii isaa dagatanii yoo ala millatan irraan tarkaanfatanii gaafa farkaa dhaban booyan gatii isaa hubatanii gatii isaa beeknee waan qabnu eeggachaa gurra qalbii qabuun hayyuu dhaggeeffachaa irrina walii dhossinee badii wal gorfachaa wajjiin mari'annee gorsaan wal sirreessaa hamilee waliif taanee jabaannee wal jabeessaa karaan irra deemnu galma dhugaan nu geessa. Kanniisni mootii hin qabne damma hin dammeessu mee aadaa haa godhannu warra du'anis yaadachaa ka jiranis jabeessu. Kanniisni maaliif ta'e bu'aan isaa nadhii damma kanniisni maaliif bu'aan laffaatii isaa ta'e nadhii damma wal jaalatee waan jabeessuuf tokkummaa
uumaa hunda keessa isaatti wal jabeessa humnaan waliin bulchu seera isaa baheessa gamtaadhaan sossee hojii isaa geggeessa waliin tuffatu wal kabaja osoo hin dubbanne yaadan wal ajaja gamtaan bee gamtaan gala wal balleessuuf walitti hin baasu mala wal jaalata waliin jibbu seera ittiin bulu bira tarkaanfatee hin darbu waan uumameef dagatee walitti hin diigu irbu gamtaadhaan hojjetu hojii wal gargaaraa tokko foolee suufee barbaadee fida daraaraa kan bishaan barbaada bu'ee balagaaf gaara wal ijaafata amma tanaaf bu'aan laffaatii isaa teena dhidhamma nutis yaa saba koo akkuma kannisaa kana tokkummaa nuuf wayyaa tokkummaa dhabuun cabsee nu buusallayyaa waan waliin dhabne malee wal dhaba hin qabnu tokkummaa hajabeessinu akka wal abdannu cabni keenya tokko cabnus waliin cabna harkannus waliin hidhamnus waliin dhabna jaalala dhugaadhaa yoo waliif qabaanne dhihootti harkanna waan dhabne rakkanne diigamuu hin qabu kuusni galma seenaa wal sobuu haa dhiifnu dhugaan laga ceena bakka dhugaan hin jirre nageenyi hin jiru galma dhugaa haa jaarru galmi sobaa hin turu galma sobaa kana diine galma dhugaa haa jaarru galma jaalalaa fi tokkummaan boru keessatti waaru galma sobaa kana qabannee yoo waliin deemne fakkeessa karaan irra deemnus hallayyaadha nu geessa irbuu waliin qabna irbuu lafeef dhiigaa irraa haa wal qabnu waan tokkummaa keenya diiga hundeen teenya takka damee baafne malee addaan nu qoqqooddanii nun buusina qilee yoo hin beekne qoradhu ani maal ijii hundeen too oromoon lama dhale booranaa fi bareento maqaattu adda malee jara dhiini tokko akkasitti yoo nu banne mataadhaan sina rakkoo waluma nuuf wayyaa wal qabadha almaan aayyaa dhukkubni keenya tokkummaa qofaan fayyaa salphina arra keessa jirru tokkummaa qofaattu balleessa tokkummaa hajabeessinu kana laafii keessa jiruu gabaabduu jaalalaafuu hin geenye jibba nu jidduu dhaaban akka nuti waliin dhageenye hagam yoo jiraanne waggaa dhibban caallu jaalala nuuf wayya lakki jibban dhaallu baafdheen jayna kaaba yookaan kibba jaalalaan tokkoomne haa jibbinu jibba imaanaan abboota keenyaa imaanaan abboota keenyaa akka nu jitti hin banne gosaaf gandaan facaane nuti ilmaan abbaa tokkooti kana akka wallaalleen daganne lafee goototaatti nu waraana fafni nutti gale hayyoota gameeyyii qabsaa'ota kalee tokkummaan oromoo irbuu gootota kumaati galfata hin nyaannu gafuudha nuti taati mee haa yaadannu warra gargar bahurra du'a filate gootota irbuu shinniigaa warra nuuf gumaacha lafeef dhiigaa magarsaa bariin kan hogganni oromoo qaalii aarsaa isaan kafalan galmee seenarra laali du'a seenaa qabu du'an walitti hin diinu janii irbuu akka seenaan isaanii dhalootarraa dhalootatti darbu islaamaaf kiristaanaan adda baasuuf jaallaan diinni adda bahuu didan jaratti tokko dhiini amantaan adda taanus dhiigni keenya tokkuma rakkootti galle jennee waliin gannu gonkumaa warra je'ee dide gargar bahu ifi dhumanii akka kaayyoon isaanii galma ga'u ka abboomaa mittikuu jaaldoorii barii maqaa yoorsiif kaase seenaa yaadataa tarii jaalfaafam dooyyoo jaalbariisoo waabee seenaan isaanii galaana hin fixu waraabee jaal irranaa qacalee jaal dhaddacha mul'ataa seenaan afaan qabanis funyaaniin dubbata jaal marii galaan jaal gadaa gammadaa warra saba hin dhaalchisin hojjetee seenaa badaa jaal muhee abduu jaal abbaa xiiqii dhiiga oromoo qabaannaan seenaati bara dhuti siiqii gootota keenya hunda kaayyoon isaanii tokko lafaaf lafee isaaniitiif jecha seenaa turan rakkoo isaanii caalaa tasabaatti itti taha dhibee seenaa rirmin nyaatu ani yoon hin kijibe gaafa qabsoo jalqabu jaarraa abbaa gadaa seenaa isaa yoon kaasee garaa turma bada qabsoo hiddatti godhuuf itti yaadee ilaalee jeneraal waaqoo guutuu goota baddaa baalee biratti qajeele shira diinaa meeqa waaqoo wajjin awwaalee humna meeshaa dhabnaan deeme gara somaalee gargaarsa dhoowwannaan mootummaan ziyaad barree gara yaman qajeele qabsoorraa garaan murre yamanittis dhaqee qeerroo ganamaa hundeessi waan barbaade argannaan galee loluu murteessi gaafachi as deebi'u mootummaan somaalee yakka tokko malee haqa isaa awwaalee akka inni sossoon hidhaadhaan sakaale waggaa 5 hidhamee rabbiin isa baase gara biyyaa deebi'ee uummata kakaase sodaata akka malee dhukaase haga irraa jira karaan inni baase warra lubbuu aarsaa nuuf kafale akka ibbarree wal barru akka elemoo qilxuu akka taaddee birru akka mul'is gadaa akka hundee sheekaa wareega isaan kafalan mukaaf dhagaanuu ni beeka du'ee hin awwaallanne jaalladhii gammadaa achi buutee dhabne keessi keenya madaa mucee Ahmad mucee Mustafaa Harawee himee fixuu hin danda'an hunda maqaa dhawee ka akka Osmaayyoo Muusaa ka akka artistii Eebbisaa goota gaafa xiiqii Hacaaluu Hundeessaa ka akka Liyyi Cirrii ka akka Baaroo Tumsaa lafeen gootota kanaa kan waranneen isiniif dabarsuu barbaada dhaamsa tokkummaa keessan jabeessaa ulfaadhaa galatooma.